Musikin dingamne bintu kituma bakata bani sa khali kardi sama walli bi dunya me kaji jirama ya wasa genya mali buri bama ojini ro dabre gati sajikuma nande bi ajere kayade balama yadena mirgau dadbe gunguma isinga fadili bama عوفنا جدا يا اخواني جالا خلق محمد ينانو برقة رحمتاني يا تولي ابن قرونا بنتاني وما هجين كمو يروف تسقبي تاجما جيرون بجلبا ميكا جيجيرما أمو ماركما أمو مدبما والفعل الساتا قلبا ديرما اللي كيسد اللي راجلما أمم يعلما أمم فالما دبين برعلنا قالوا كنما الدنيا سينا سينا الشير قرا الشير شير لا خلق محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كالي جولي ورو سينا الشير قرا الدنيا كنما يوتو كوجارو كاينام ندي كوكوما موتين جيرام لي توكي ربما فعسان تكره جد قرآن ما غجر بلا لا مرتنو غارما قلبي نارك يا أيها الأمة ربي موتين خلقنا ما اسم بكت فاني جال خلق محمدين وفرقيت رحمتاني السلام عليكم يا جماعة إخواني ورحمة الله بركة الرحمن بارون ربي زين وغيراني ولدتنو يدي أبل مالاني يا وام براتي فانكو بايدراني ونذر سوق أبو ونتدلناني بلدي جيرون تركمتاناني بلا ربي بوجه كم جدنياني نجانو باس يا رحماني أرجو ما كيتيني يا رب نجانو باس بسم الله يا رب نجانو باس سينا يو يا كم جرتن لجيني بدارا جرتو كوتا وانت كم كاسمنا كم جرتن كالي جولي ورمو ففايوما لك فيا عبدو شير قرا انتينا يرو وديتني رمضان اللي تعرف فرت دورا كيدي ورد يا آدم قد براني ربي قبين كباني كان يتنرقم لدواني جالا خلق محمد نبرقت رحمتاني صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن إسياتني اللي يعني يادينو مدبرسا هوتا اللي سرا يوغرتا شير قرا صلاة من إنو جتن فانو على صاحب القرآن خايون انتل فانو يجوما كان يا رب يا الله كريت تكيس يا دجيسو إلهي وعمل بلاغ النسو دعائي مظلوما تقول شكسيسو بلاغ كنامبون هنا جيسيسو ظلمين معرفتيسو يروني سعرير النهاني كان خلق محمد لأنه بقيت رحمتاني الرمة إسلاما نما قدسيسو ربي نبي بوسي دواد بمسيسون مر قلبي فتوه أيوة يا كم جرتن نجيني برادة جرتو كقالي المان رومو أكام نجا فيا قبضو رمضاني أكامي رمضان كريم قرا سنجرين رمضاني أكامي خبروبا خرا بوكا قبل اللين كبونا أكام جرتن سنجرا قالي المان رومو تداو مخاجرتو داون تيسن أكامي فيا قبضو سنجرا يا ديك أتوقف دفه يا سنينا نمي ردبتو لين بيخو يورا بري سمالي نمي ردبتين غري
ama warri miidiyaa sooma jiralle innanillee namir buufadha dhufe kale naaf hin taane sira kale raayyaa kennachuu qabaa kale naaf hin taane qa'ee ollaan jiru tanaafiyyuu harree raayyaa kennadhaa jedhee soomane gadde sila waan guyya kanaayyuu irratti kennu qabu maan ennaani nu waan irrin geenne waan nu batini akkanumatti haane dhufne yaadin kennannu waan hubanne yaada kennanna malee wanni nu dubbanne illee yoo tokkumaaf lafaan beektaa namni yoo iddate dubbate walillee dhaaromsiisuun danda'a dhaaratti malee wanni nu dubbanne nu waan irrin gahin qaba waan qabatam hin qabne lafa kaane hin dubbannu ag wallaalchi kennatti ak beekumsaatiin jenne ag wallaalchi kennatti qabatam qaba haane darbanna wanni nu darbanne suni qabxumin roolti takkaan qabxi qaba bira dhufte duuba warri marroo qabatee illee baga qabatanii isanii jenna marroo qara ijoollee xixiqqoo taate qabachaa dhufani marroon buna dhugaa qabachuu dhufani warri illee lubbuu nam tokkootu agas dheete kuta Oromoo kuta 11 nam miliyoona gana akkam dheechuu dadhaban tanirraa yaadu kennu dhufe marroo jechuuni nam tokko maan ennaan gooti ilmaan Oromoo qeerroo fi qarree beekaaf wallaalaa uummata Oromoo waliigala kuta 11 ka'is jala jedhe fudhate uf jalaan naannesse injifannoo uummata Oromoo galmeessu jira malee nam tokko nami nam tokko ejjannoo nam tokko hagam baqate ejjannoo nam tokko irraa hagan ollatee balaaleffatee guyyaa sun akdasaa waattuun isaanii akdasaa bun dhuddiseya marroon buni rakkoo isirra qaba mukinni jaltaa ucufu buna rakkoo bunaan qabu jaalattees jibbite duubu wanni marroo calla dheetaniif kakuta 11 dheenneef maa wanni na dhibamma dheeti marroo dheetaniin ni gooti qarayinum dheetanii adheetaniiti dheeti marroo dheetaniin ni wanna yaadirra kennu dhufe marroo maqanam tokkocha kan akkan dheetanii Oromoo kuta 11 ta miliyoona gana san jettanii tan gaasitan tan akkam dheechuu dadhaban ayyaan laalattuu kee jira tanaaf ayyaan laalattuu kee jira tanaaf yoo silaa akka waraanii bilisummaa Oromoo wal dhaga'ee sabuu fi uf jalaa dammassee kutaan 11 abbaan fedhi dhaga'ee abbaan fedhi dhaga'uu baate waan tokko qara dhaga tokko hin dhaga'u waan tokko guyyaa deengadda dhaga'ee nu tokko kalee dhaga tokkare dhaga waan tokko ganni dabri tokko dhaga'ee tokko inni nu guyyaan inni dhaga'ee har'a dubbii hojii nam guddaa warri gandu guddaa hojiin isaa akkasi kanaafuu abbaan dhaga'ee abbaan kaayoo tangalmaan gawaa qabsoon tun bilisaa'uu qabdi uummati kun garbummaa jala ba'uu qabaa jedhe niyyate akka niyyaa isaa rabbi rejjate jedhe ayyooteen takalee daandii tan baafte jalqabi ta fula dhugaa galte jalqabi wanni kaayoon tun baatee fi gaafasimaan namu ayyee jedhe fudhatee owwaatee wal jala dubbiin owwaachan keessin jirbar dubbiinini wal jala owwaatee chochoye yoo sila akkas wal jala owwaatee chochoye walla bullee kadha wallaqee wal tafe walum dhaga'ee qabsoo sun jaaree deemum deemeetiin dhisee armaan ga'ee fula isiin itti ilbaatee afaan baatetti jala baqatee jala dacha'ee jala dheetee kaan irruma fuudheef qabsoon baabura ardallee sitti oofee deeman borillee kamargee bitatee oofate deeman qabsoon baabura tanaafumaan qabsoo baabura taanii yoo kalee abbaan dubiin oofellee arra jajjabaan qeerroo haa dubbii namaan dhageen ka garbummaa gurriin kennine ya fuudhe bar nama hujii isaatiin jaalatan malee jaalattes jibbite hujiteetiin si jaalatanii yoo ati lomaan hojjanneennuun sin jaalatu yoo ati waa hojjatte si jaalatanii diinillee si jibbaa kan keelleen si jaalata kakalee dhakasitti taruulleen yoo ati waan hojjannammoo nami ado jaalalaanini akkasi mallasse akka horii yoo ilme keessa fuudhan mallansu garte akkasi mallasse bu'a takkin qabdu jaalalti dudduubi kan kee waan jirre jaalalin taatu diina si liqimsa yoo ammoo gootuuf duuba qabaatte yoo beekaaf duuba qabaatte addunyaan ar diqqaan olajjiti yoo diqqaaf duuba qabaatte
way siduuf jira ummata oromoo hakuta kudhanii tokko yoo wasiduuf hin jirre nam tokko ci danqara heettaa udheetanii waraani bilisummaa oromoo miliyoona ayyaa'ullee ajajaan isaa qubqabdanii tokko lama sadi sooni cufu namu waa ajaju malee ammoo itti gaafatama namii kenni tokko mee nama mataa rassaa yoo arganu namii mataa rassaatu kahuuno biyyi dhibii baasboor biyyi dhibii qabatee dhufu marroo jedhanii qabani ka oromiyaa keessaa akkama ta'u sittuf lallaafise sittuf daafalsiise ummata oromoo sittuf daafalsiise omaattuuf hin darini waan omantaatiniitti oma ta'uu si dhowwe ummata oromoo yoo ati waan kan kee qabattee wanni kan kee akka waan kan keeti beette ati yoona sadarkaa kan hin ejjitu ati sadarkaa dhibii ejjita waan kan akka waan kan keeti qarin beekini amma beette jaalatti beette moo jibbiti beette jibbaaf jaalalin qabdu dubbiin harreen jaarsi haseera hayeeraati jaarsi maale haseera hayeeraati yoo ati seer qajeelti yoo teer qajeelte gurbaan kee dubbii sirrin qabu beekan makki jaarole teenna akka manguddoo teenna sittima dubbii yoo ati neer qajeelte ati seer qajeelte seer halee dabu dhoorte mucaan kan kee dubbii sirrin qabu yoo ati ammoo gochaa diinaati fettanii waraani bilisummaa oromoo mata diini jalaa qabdanii jettanii dubbii sobaallee dubbattanii sobii daandii tokko akkan isan hin dabarsu warri kijibaan daandii tokko hin dabartu abbichi feeti mantaatiin kijibii daandii hin dabarsu dhugaa akka nama dhiiruuf dudduuba qabu yoo hidhaa qaraa hin amne la hidhamte yoo du'aa qaraa hin amne la doote woma wanni sittaf hin jiru diqqaan du'e guddaan du'e yoo jeelaa ayyootiin oromoo tajeela keessa doote dabarte tajeela sun keessa doote baate doote dabarte taa waggagoofte jeela sun waggaggeessite ciifta gamii ciisa warri galee lafaraa jirulleeni akka Jawaar Mohammad faalleen achi galanii jeelaa waggaggeessite waggaggaanii ciisanii kaa akkamsa Boorana faa lakki Baqqalaa Garbaa qara warrum qara ganda gamu fixate eegi dargii qabi aga dhalateeyyuu jeelum nyaacha fixate nama warri maafsi dhaanan maafsi hidhan adoo saba guddaa ganga qabdu yoo ammoo sii goota kan sii ayyuu kan sii ayyuu beekaa ak daawwit ibsaa jaalattees jibbite gootu fuken na hadditi jira saasa kenne fula ummata oromoo gurguradha additi jira saasi nyaatu jedhe beekaa akkasi suni maa sabi kenni beekaa hin qaba kutaan kudhanii tokko beekaan keessi guute wallaalan keessi guute waan beekaan akkun beekaan fidu wallaalallee fida maaf wal fidu dadhabne garboota fi wal fiduu dadhabne jechu garboota fi ayyooti teen beektota gangeettu walti guuree bineensi bakki tokko jeela guure maan tokkochayyuu dheetanii isan nam miliyoon tokko madheechu san dhawwan sossobaa iyyeessaa mata qaqqabatanii ooman baatuunu jellitaan sossobil bira garte sossobil bira beekkati namii diraa jedhan sossobil bira kayil biraa si sobanii atayyu oromootati beekaa oromooti eeyyatu gootati jabasiin jedhani yoo kana yoo sibira deemanoo dhikkoo sidhaan ato duutan teetuun qabdu ato oromoo garaan kakke qulqulloo saafii maan taatituuf armaan baphi goote diinu duruwa buufta fulaan diini sirratti hin galtam yoo beekatte yoo laafteellee laafaan kan keessi qabata yoo jabaatteellee jabaan kan keessi qabata garammiin tokkisin qabata garammiin oromoo jette oromoo keeyyaatulleen tokkisin qabata tokko gootatti saabdeellee akka goota sin qabattu miilsi jala hooxi kabeelsi jala inoon dheenna si kutaa 11 beekaa ummata oromoo balchaa ka ejjee dhaadata bitor oromiyaa keessa ejjee dhaadatu ka yoo waan fedhe oromiyaa keessa ejjee dubbate dubbii isaa ofir fincaawan waacha wal yakkite yee jedhi wal jala waadham sabadii saballee dubbattee jennaan arrin baatu saballee dubbattee yoo dhugum dubbiin guyyaa dheengaddaa miidiyaa irratti dhiirti dubbatti sun dhugum dubbii taate saballee dubbattu hin baatu dhugaa wanni irraa lasi galcha dootu boolli tokko adoo beennu
ubanyaannaa jette jedha sareen. Adoo beennu beeka callimne malee qabsaawwan hedduu bade Oromoo tanaaf jedhe. Yoo dootellee ati dhalteetu doote warri dhaliniittu jira. Isa warri ayyooti Oromoo ta Oromiyaa keetteettanii falmattan. Isa warri dhalee ilmee irri qaba ka ilmeen teessanii. Borillee seenaa abbaa kiyyaan balleessi jettee ilmaan Oromootiin waliin ejjite siif dhaadatte ti jira. Qabsaa'ooti Oromoo ammoo nam ilmee dhaluu lakkisi. Guyyaadu tokkoon nadheenin iyyuun qunnaminitti wawwareegamtee kufti ciisa. Ka wanni isiin dhaadatanii maanii lafti bilisoomsaa wanni isiin. Oromiyaa diinirra kaasee hana dhabaniiti. Jiraadhu lubbuun jiraadhu namaa lubbuun jiraachuu baadhellee fuula diinii Oromiyaa kuffisiisu. An diinu kuffisiise ufiyaa kufuuti seenan dirreerra naa galmaa jedhutti ilmaan Oromoo taakkasii wareegame. Isan ammoo ayyootiin Oromoo ayyaallallattuun ta'in arra ayyaallallattuullee waraani bilisummaa Oromoo taatan hin baatan. Haqatti san qaba. Haqa dhugaatti san qaba. Atis jaalattee tasis jibbite. Haqi hummaan guyyaa galmi garabbiin guyyaa galmaan geessisu galmiin gawa. Wallaalchatti hin dhaabin. Beekaa isanii Oromiyaa kee jira. Irri beekatti arri qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti dhaha mata saabatee rafuu jira. Beekaan akkam. Kanatti mata saabatee dhaha rafuu jira wallaalchaaf dhaha mata saabattee raftu. Daallummaaf gowwummaaf hin rafne. Yoonu amma guyyaa onana ilmaan Oromootiin duulina waraani bilisummaa Oromootiin duulina enne piippii Booranaatii fi piippii Gujii. Piippii Finfinnee ciiftu. Yoo ilmaan teen waltiin duulchisina waltiin ficcisiisina saniin jenne hagana maaliif iddarree? Bar dhiirti dhiirirraa oma fiddu san dhiiraanini. Isan dhiiraanini ufuma ilmaan Oromoo akka dhiira bobbaasitan malee. Man ennaani garaan sodaan balbaltan bahuufi garaan sodaan qabne kan dhufee namaadha kamii dabsata ka sodaan qabnee dabsataa jechuu ka sodaan deemu adoositila diinisi malfachuullee baate ati sodaattuu yoo balbal baate eegi sodaattuun akkisiin bu'a tokkin kaafnin beennaa jechuu wanni ni bu'a walirra kaafne maanii ilmaan Oromoo walirra bitanii walirraan fixanii beekaaf wallaala Oromoo walitti hidhanii wal nyaachisa turanii tunammaaf afuuf deemtii nafti ammallee afuu jirti afuuf deemtii haganaallee lam ka beekatti diini jala deebi'uu dandeetta faannoo faannoon irree qabattee laftee kee deemti faannoo bar si gootu godhe sitti gootu godhe bar faannoon gaafa kutanii akkisan baattan Tigreen jirtu takka maqa faannoo man dhagayin maqaa faannoo lakkisi maqaa abba sangee kasan baantanu takkin dhageenya ijoollee nu baante maqaa sirii dubbadeedha maqaa sirii ka dubbachuu maqaa abba sangee kabaan takka sohorsa siin dhageenye maan arrisitti irraa tolbayee sirraan dhiirurraa ta'an malee sirraani dhiirilmaan Oromoo irraa ta'ani ammoo jaalattee jibbite dhiira haasa sobannootaan hin kaasu. Warru fi waraani bilisummaa Oromoo jechuun warru fi murteessu. Warru fi murteessu. Eenyu kanuu murteessu hin feenu. Yoo feeni wal nyaannoo feeni wal baan akka fedhi teennan waada qabna aadaa teennallee akka feeni wal baachuu hin dandeenna. Dhiigilkaan keessaati tokko tufanii tokko liqimsanii. Uummata Oromoo jechuun dhiigilkaan keessaati. Yoo akkas taatoo waraani bilisummaa Oromoo jalatti hin hojjatina irratti hin hojjatina. Duubnu deebisaniini beekaaf wallaala namna jabaa qaroo keenyarraan barachuu qabna. Kutaa 11 waya kutaa tokko waya kutaa maanii dhiisi. Hiriiri waraani bilisummaa Oromoo keessa falaan jalatti hiriiri. Kisaanati calaqqiftu waraani bilisummaa Oromoo si'a duubaa calaqqisu goota si dakhaanis seyin. Woboo ardhaati. Wobooni qeerritti Oromooti qeerroo Oromooti. Beekaa wallaala Oromooti ardha. Woboon ardha. Tanaafiyyoo arreennu irraan hin galtu. Irtuuf jalaa si kennitiin jirtu ardha. Ati nammoo woomte akka kan kee deemi dibbee diinaadhaan. Yoo gowwoomu baatte dibbee diinaa hin dhaanin. Eennuuni
iccidin ato video hetetenu imtullen injirtu sibenna yaalallattu video tarmi gubbayatu iccidin isani harruman ummati iccidin nurratin dulchisan iccidin din waran khen nurratin dulchisan injirtu duralle oltu abbana qaqa baate deemani dirrisa gubbaatti fidu woman dandeettu irti aqan dhaabbatte fidi irti dara dhaabbatte taqaab mo'ata malee tadharaan mo'attu abbana qar ennuma yoo goota dhaadate bookkise baroode dudduuba hayyoo laalawwata koman jirani nyeenci ammoo ka bookkisa isaalleen dhageen ka qaxxeessi isaalleen dhageenne guyyaa tokkooni waan isa hujii isaa argaa ooltanii jabaate oromoo hakuta kudhanii tokko wal qabate bookkise yoo goota yoo dhaaduu garbaddeen ayyaallallattuuni waan feeta ooftuuti fannoon isan takawunini waan barbaadda san gootuuti amma nami garii waan shimallis faasir taa'ee haasa shimallis maan ta'ee shimallisiin akkan ta'e shimallisiif abbiyyuun nami har'a uummata oromoo banee karaa durii laallatti dhiisanii karaa uummata oromoo deebisan shimallisiif isaanini shimallisi deebi maani silan dubbadhaaf abbaan dubbattaniif nun dubbannuufi har'as boris hin dubbannuufi maan goota akkam sabisa duraaf fixan inni gootaanini bar gooti sabisa duraaf fixuu lakkisi inni fannoon gubdee kakuta kudhanii tokko keessa lix wallaggaatiif walloo gujii boorana as jiddu lamaan ararge kutaan kudhanii tokko fulaanarri hin gubatin hin jirre qabeenni sun kashimallisiinini itti gaafatamaan oromiyaa isaanini namichi qabeenni isaa kudan dubyoo fannooni lubbuu isu fuudhuunini marrimaan isa tarsaaftamman irra dubbadhaaf cumaa keessaa ooftu dhukke irraa haasitu nu gooti keen hin qabne nu gooti keen kan warra labdan ka borillee nu abdan nin beenna beekaf wallaala keen nin beenna ka borillee uummata oromoo malka dabarsee nu keessa falaan nami nun beenni hin jiru gantuu ammoo nun beenni gantuu hattu gubuu jira nun dubban ado ummati keen manitti gubanu ado nam jira ibiddi keekkaanu gubanu ma gubanin jenne arri shimallisi fannooni isaatti ibsi tokko baase sunuu dharaafu baase uummata oromoofu guldeebisaa bade gantuu guldachaa warri qara nam jala horiyu barate nu nam jalin horiinu nu dhiirti nu jala horiin dhiira galalagal dhiira jannoo qabdi gulchochoonaa malee nu dhiira jannoo qabne maan irra gulchochoonaa warra do saba keen xaraganumaaf xaragan hin jenne kasabi kenne dobeela uudha deeme gandi biyyaati miliyooni geessu ennaanu bishimallis fannoon akkan goote dhukkeerraa haasitu fannoon godhuunini yoo akkaan hin dhabin oromoo nu godhuuf qabdi fannoo dhiisi dhiiratti achi keessi malee dhiiratti achi keessi hin jirre taafaan dhaanti malee qabsoon qaru waraana bilisummaa oromoo callarra eddanii atus isi jalaayyuu jala dhukkifte isa dhukkeerraa haasuu qabda isum jalaayyuu dhukkifte buddeen inni sii kutuu si jalaa faayessa dhukkatti haasitire tanaafiyyuu waan shimallis miidiyaa saasaw ado sabisa qaragamu jiru kabeelantu hin dubbatu ka waraanaan ijjeessan hin dubbatu kaman itti guban hin dubbatu biqabsaa'ota oromoo hirriyaanii fixanii muca kan keettal jiredhanii mucaan aqaraadhi isaatiin mari'atee qabsoo ba'e intalti dubraa adisiitiin mari'attee qabsoo baate isa nyanyaasisaan danqaraa galte ilmaan oromoo isa nyanyaasisanii danqaraa galtanii aada oromootiif abbaa oromoo maan irra fixan maan irra man itti gubdan maan irra man keessa guurtanii fixan inga abbitanii borisilleef garii sayyaatan hin jirtu ado faannoon isan hin fuune ammoo woboottu dhufee mana san guura faannoon ma mana san guurtiinini fa'a beena dubbii ayyaallallattu guyyaa dubbiin toltee qabsoollee ni deebite achi rafti guyyaa diinii irraan galu achas rafti nu warra achas rafuunini warri yoo dooneef jiraanneellee qurxiin teeni tokkooti waraani bilisummaa oromoo jechuun ka du'eef kan yoo jiraatellee dubbiin isa tokkooti jechiisa tokko ejjannoon isa tokkooti dhiiri sab guddaa keessa ejjite dubbiin dharaa taate kalee dubbatte balbaltanaan baate gaddeebi'uu hin dandeessu dubbiin dhugaa taate irdeebite caqaftii jechuun isan obbidiyoo jechuun warra dharaa kalee dharaan uummata oromoo irra ijaaranii dhiirti dhugaa ijaaramuuf dhufti daandii baniif yoo diinan narraan gala uf dheedhaa jette gisee waraani bilisummaa oromootti dirqees hin taa'ini danqaraa kutaa kudhanii tokkota fudhatan mata akkasanii dubbattan hin dhagayin arri tofta uummata oromootti hin gabbaatan dhabdanii arra balbal kiyyibaan banan taanii arri deebila dhibdii amma dhuga gootee gabbanta kutaan kudhanii tokko fudhatamtee tarki diinaa jirti
kutaan kudhanii tokko Oromiyaan kuta kudhanii tokko Finfinnee irra qabi. Wallaggaa fudhatanii Booran fudhatanii gaangan kun misimaan kadiinaati Harargee irra qabi. Eessa akka uummata Oromooti fulaan tokko ta'u uummata Oromoo gara guddaa nama guddaa jecha jira. Bakki warqii cufa diina gubbataa wa diina fudhate diini istoor godhee fi diini itti nyaachaa ba'e. Takkiyoom uummata Oromootti. Walloo Wallaggaan akkasi. Takkiyoom uummata Oromootti lafnurra fudhatan. Duuba misooma balbal Oromiyaa kutaa kudhanii tokko cufarraa waraani bilisummaa Oromoo keessa jira. Gooti kayili barbada war farsoo dhugabee gootummaa dhaadatuun inni waraani bilisummaa Oromoo jechuun warri beelaan gara hidhatee gootummaa fi dhaadatu. Warreegi kalee kan nyaatanii tokko qara fudhatanii yasirra fudhatanii inni eegisirra fudhatanii erbee badduullee maanii badee lakkisanii jedhanii yeeguma lafa sirra fudhatan harriyaa dubbatteen inni urrisuuf gabaase. Lafa badhiirattu jira. Marroon kagartee isa gadin bayin isa mul'atin ufaan isa lafaa dheetan. Leenca akkas ufaan lafaa dheetan. Diin keessa jitee talti dubra bookkisuu jirti diinatti. Sareeleen diin saba Oromoo gurgurte. Lixa marroo dhaadataa kaaba na jala badee lixa marroo dhaadataa jiddi galeessa shanyii dhaadataa. Oromiyaa Nageelle Boorana irraa Liibanii dhaadataa Gujii irraa Jaalmagarsaa dhaadataa Soonii Kibbaa irraa nam dhaadatatuun beektaa. Maqaan irra badee tanaafiyyuu olaltu wanta fiduu hin dandeettu ololaallee olti gartee Soonii Kibbaa callaa dhiira kee ciisa itti fuul hin deeffatin. Gammachuu abbooyya kee jira fuuli asii ammiyaa maqaan isaa naa dhufe gammachuu abbooyya kee jira. Tanaafu laal akkan irra waan takkiin kokkiftu. Kaayoo mana min dibanii. Nu ayyaalalattuunini. Dhaloota jettee ilmaan Oromoo kutaa kudhanii tokko diini jala gadi jechisiifte diini jalatti har'a gadi hin jennu har'a muuxannee takka bofaa isan keessa kaana. Har'i muuxannee garte. Wallahi billahi har'a Oromiyaan harkilmaan Oromootti hin deebisaa jedhanii eenyuun namni si dhugeeffatin jiru. Ayyoota Oromootiif jedhe beektan. Dogongor kalee keessanii illee hin beektanii. Dogongor dhibii irrallee keesseenuuf hin deemina. Hiriiri waraan kakkee jalatti yoo sila dootellee inum doota yoo sila jiraatta'u jireenyi kakkee. Waan qabbanaan manjeela keessa dootanii fi arrisiif qabsaawaanii dirra jiru nu wag tokko tanaafi waan namtu sanin jechuun feenu waraani bilisummaa Oromoo callaa sobaan ittiin gamina. Sobaan goota kan kee agmara gami gootan na duub jiri jedhi akka nam gootii duub jiru. Arriyo dootellee akka nam namaaloo siibaas qabu gattaayi dubbadhu. Sodaachan dubbatin diinuu fiyyuu ati dubbattuu hin fincaawa. Sodaachan dubbatin onne gootatin dhaatadhi dubbadhu. Maan diinattoma harkaan qabne namni har'a harka qabsi. Miliyoon tokkoon si marsite kutaa kudhanii tokko ilmaan Oromiyaa. Jaalattees jibbiteellee. Ado durii jibbiteellee har'a fulaanatti dhatti hin jirtu. Feete hin jaalattu. Feetellee hin jibbitu. Gari ati geessiti hin jirtu. Maan dhugaan dhufi. Dhugaa warra itti galanii gari ati deemti hin jirtu. Gaaf dhugaa warra itti galanii waraan kan dhaqatti narinaa lakkisa saniin jennin beektanii ganna furiin dudduub. Dhugaa dhugaan tun deemtee waraan bilisummaa Oromoo galte. Dhugaa uummata Oromoo kutaa kudhanii tokko namni harka qabu waraani bilisummaa Oromooti. Maan dhugatan ta'e wallaalin. Eenyu siin beeksitti beekata malee. Eenyu siin beeku. Shimallis yoo inni uummata Oromoo tarki kannate fuudhaa waraani bilisummaa Oromoo birgeessa. Yoo birgeessanii harka miil walti dhaliyaa Oromiyaa bilisoomtota chatatu dhiigi gaafanna ganatutti. Ammallee nuu shamarraniitti irraa libbaa isa. Nuu shamarraniitti irraa libbaa. Shamarran daafantuu isi jaliyaatiin baanne beegooti shamarranii agamii ciisa. Qabsoo uummata Oromootiif uf kennite agdalattee agaarra ilmeen dhabin wayyaaneen iyyuu nafsaa lakasiitti chubbaa cabsita agamii ciisa agarra ilmaan hin qabne. Angootaan hin iyyuu dhageettu tanaafiyyuu nutti irraa inni fit ilmaan teenna. Jaarroleen inni fit dhiirsoowwan teenna. Namni ilmaan teenni fit nuti silaa kirra dalag beeku. Borillee asukut iftaallee funnaakut ka guyyaa tokkollee il tokkeessa sila yoo natti kenna waa warsun gonna callaa beeka. Sila ummatiin natti kennu maan godhu.
silaak gara kiyyaa yoo beek anatti sirraa hojjeta tanaafiyyuu waa warri sabqeen ilaal jiraaf du'a agta akka tochi gartee adoo warri jiru gubbaatti jeessa adoo warri jiru kan jireessin amma jasa rabbiin humbaaf adoo namni humbaaneef gartee jasa rabbiin humbaaf tanaafiyyuu du qabda qabsaaba hanke jalatti riirte wanni si baasisa qabsoteeti keessa falan qabsotan teeti riirte jaalatti harkisittiin kenniti jibbitee hin dhiiftu maan beekaf wallaalan uummata Oromoo kaan alkees ciisa kaan danqara ciisa. Ichinu abdirraa qabnu gurbaan Oromoo kutaa 11 kan warra abdirraa qabnu kaan dirree qabsoo ciise sabisa walii yaada sabisa waliini jaallan isa tadooteef jirtu waliini chocho malee alkeesallee wanni nu raabdan hin jirtu waraani bilisummaa Oromoo gargaara jenne yoo babberessin malee watak wanni nu raabdan hin jirtu dhiirti nu abdannes kutaa 11 Oromiyaa caakkaa kee cifti caakkaa keessa galchuufoo sitti wal qabata keessaa falaan akkam guyyaa cufu wanni singeeni sirraatti dhaadatte akkam guyyaa cufu wanni singeeni sirraa barooti lafte ejji cufaayya si marse dubbicha abbaa lafaatti ofirraa kenni dhiirti fudhatti hin jirti dhiirti fudhatti qabsaa Oromoo malee atomaa yorka qabaatteen fuutu dhiira akkasiitiin onne akkasiillee hin qabdu dhiirti onne guutuu qabdu ejjitee laal guyyaa guddaan sirra hiite guyyaa guddaan si galaasite kaboojiti kaati jeertullee way jeesa barnan wallaalummaan kakkeetu wallaalummaan suni dabrite waraana kankeetiif waraani bilisummaa Oromoo yoo wal biraa waraani sirkaalaati kamii waraani raayyaa waliin jettaati waraani kanke cufu waraani raayyaati waraani sirkaala addunyaa irra dhufe jedhani sila yoo sila gartee uummata Oromoo taate mata gaffiinyu baatan isi waraani kun eessa barate addunyaa barsiisu jiraayu sila jedhan dadhabbii fi beela gama liqimsite ardhaani kumwan bilisoomne laalu jirra inna kutaa 11 ta diini dhuffate ta diini fudhate arda lafsanirra fudhatan arnutti himtani nu qara fudhatani quba qabna diina waraani bilisummaa Oromoo tarka fuudha aturri si lafa talafaatiin dubbatini lubbu wanna tar dhiirra fuutin jirtu shaggariitti fugabaasi urrisi yoo shaggar keessatti fugabaasite lubbuun teetuun baati yoo sun hin taatini faannoo si fuutimoo waboon dhufe si fuudhimoo waan si fuudhaatu waddin beektu ada duraanuu fuudhamne gabaasu qabda seenaa kalke seenaa hudduu daaraati silaa hin baatu bakkitti baatiin qabdu bakkitti baatan hin qabdanii sanar warri uummata Oromoo taphate bakkitti baatan hin qabdanii kutaa 11 keessa dhalaa hormaan isanar nami uummata Oromoo taphate nami uummata sanitti baatan hin jirtu yoo dhiirti san lakkifteellee isan hin lakkifnu isan hin lakkisuni eenyuun isan hin lakkisu waan har'isan uummata Oromoo jira dhaabbata gubdan man irra gubdan man isii gubdanii haatanii bira yaatan seena takkin argin kasanar robbidiyoon uummata Oromoo irratti hojjettanii eenyuun isan hin lakkisu kutaudhani eenyuun isan hin lakkisu bakki feetanillee yoo baqattan fulaan isanitti baatanillee hin jirtu isan waboon tuffattanii waa baqattanii jidduunini maaf warra kaasuu hin dandeenye dhiirri jidduunini tanaaf warra kaasuu hin dandeenye dhiira doo akka dootuuf beektu kayoo hin jiraadhi jetteellee akka hin jiraadhaa jette fubeette deemti malee dhiira lubbuu fi kennitee deemti malee waraanii bilisummaa Oromoo harri nyaadhee harri mana gana jaaree harri akkan ta'ee deemuunini tanaaf iyyuu uf gabaabsuu qabda yoo uf gabaabsitoo haraka dhiira kenni filfinnee dhiiratti uf gabaabsi yoo gabaabsuu baattoo abbichi danda keessa kutee abbaan hin dadhabammoo in duuddanii harki waraani bilisummaa Oromoo duuddanii jaalattees jibbitees jibba jaalaliin qabdu irreen sirra fuudhanii sobannoota kara nagaatiin si bebberesina atmaan himtaanini dhiira kooftetti waan akaayeni akki bilcheessuun harka qaba sagantaa bilcheessaa laa koofte sagantaa bilcheessaa tafe dhiirtii sagantaa bilcheessaa akaa koofte bilcheessuuni bilcheessuu jirti gaafisi bilcheessiti jaalattee ittiin kenniti jibbiteen dhiiftu daqiiqattoo jettaani tadaafiyyuu asan kii gabaabaan hin qabu hagam hagana asa dheera dhibiin qabu Oromiyaa fudhatamte nutti himini akkisiin fudhatamtiin beenna ayyaallalattuun ammoo shimallisiitti akkan jedhe shimallisii bita lafteen nagana dhuffatanii maali jedhe tan dubbatan nurra laf dhaaba iccitiin ati nu himtuulleen hin jirtu achi dhaabi iccitii agdu akkirran fuutu dhiiruf taatee deemtu dhiiruf hin ta'ii warra fuuta malee waraanii bilisummaa Oromoo sirkaaluuf ta'ee chocho'u namitti akka warra fuudhu hin danda'u
rabbiitti harka qaba rabbii bir jira nami rabbiin deemuu fi ha rabbiyyuu maqaa hin dha'u dhufee uummata oromoo ibiddaa guuru takkaanini kanaafuu galatooma asarki gabaaba nagana sheer na godha bilziqinnaan gawaa oromiyaa gadhiisuu qabdaa gadhiisi ardhasi boris gadhiisi takkarkan qabdu uummata kan balleessuu jirta gadhiisi oromiyaa dhiirti